السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جدًا خبجم توتا هردف توتا جانالا فرحان محمد يخين جانالا اف ام تكنولوجي لا باي ذا ويجا اف ام تكنولوجي وجونجو اماندورا مكان فيها فرحان محمد توري جودا مكان جانالا هنا اماندورا جودا اكا يادي خينياتي تكنولوجي رد ايه فرنا وانجو كابرني واندفنف نتيجة اكما فريو متا خينيا جودا waxaan fadhii obboleeyinkii aqan akkuma kiyaatti waa'ee teknolojiidha barbaada ture isaanii fadhii isaanii guutuba dhullee ammaan dandooniin hojjedhaaf jeetiin yaalii godha jeetiin yaada kana waan ta'eef gaa guutumaan guututti hojii teenya kan yuutuubiidha jechuudha gara teknolojiititti xiyyeeffatee jirra waan ta'eef akkasuma maqaa chaanaala keenya kanaa ni jijjiiraa jennee karoora qabna jechuudha kara FM technology ti akana ga khayon to tor do to khanya kana isin ma beisi sofin akana je arras ga akuma beitan je chura video ta ka isin ka badde tin fe chura video tun akuma amandura kara heddu da je chura wal gar si sa turren wifi khanya ra ti ye fata je chura wifi khanya ra ti ye fata gunjo mo mal ji chu khati woni jamu hafan kabdo je chura akkaataa waayifaayii keenya bal'ina jechuudha yookiin dheerina inni deemuu danda'u gara mana keessa mana keenya qofa keessaatti gadi xiqqeessinu jechuudha kabareejii isaa jechuudha karaa biraatiin kabareejii waayifaayii keenyaa qe'ee mana keenyaa qofa keessatti akka dalagu gochuu jechuudha salphumatti kana gochuudhaaf gaa kallattumaan gara waayifaayii keenyaa dheena jechuudha. Akkuma ammaan dura isin garsiisanitti gizee waayifaayii keenya kilii goone achi booda maanajii ruutar kajoo kana kilii goona. Asii gizee kana nuuf egaa bakka tana paasoordii fi waan barbaadu hundatti galchiina jechuudha. Achi booda loogiin jennaani gizee akkana nuuf fide jechuudha. Gizee akkana nuuf fide egaa. Asumaan waayifaayi gaa ruutarri akkuma beektan D-linkii jira, ZTE jira, TP-linkii jira. Kana waan ta'eef nuti amma kan ZTE ilaalaa jechuudha. Kan D-linkiitii fi TP-linkiitis inshaAllah guyyaa biraa isiniin garsiisa. Kana egaa akkamitti uwwisa yookiin kabareejii waayifaayi keenyaa gad xiqqeessina yoo jenne asumaan network kajoo kana seenna. Asumaan W-LAN kajoo kana seenna basic kajoo kana seenna achi booda akkuma agartan kana egaa basic gizee seenne booda akkuma agartan kanatti transmitting power kajoo kana jechuudha akkuma agartan kana jechuudha akkuma agartan kana transmitting power kajoo kana jechuudha akkamitti irrifna amma kun akkuma agartan gaa parsantii dhibbarra jira jechuudha. Kana jechuun ammoo distaansii waayifaayiin tokko deemuu danda'u hunda deemee uummata bira ga'uu jira jechuudha. Ganda kana keessa jechuudha. Kana xiqqeessuudhaaf akka mana keenya qofa keessatti hojjetu godhuudhaaf asumaan bakka parsantii dhibba jettu sana kilii goona akkuma agartan gaa xiqqeessuudhaaf parsantii 80 gad xiqqeessuu dandeessa, 60 gad xiqqeessuu dandeessa, 40 gad xiqqeessuu dandeessa, 20 gad xiqqeessuu dandeessa jechuudha. Kana fakkeenyaaf nuti 40 gizee xiqqeessine jechuudha. Asumaan submit jennaani jechuudha. Akkuma agartan gaa kutee jira jechuudha. Deebi'ee dhufee jira egaa qabeemtoota hordoftoota keenya. Akkanatti egaa kan deeffachuu dandeenyu jechuudha. Amma ammaan booda jechuudha. Parsantii 100% irraa yookiin fakkeenyaaf duraan yoo asii meetira 50 mana keenyaa ala ba'ee gara meetira 10 yookiin gara qe'ee teenya qofaatti akka dalagu godhachuu akka feene dandeenya jechuudha. Kanarraa dabalatee maas. Parsantii 20 kajoo kana 40 kajoo kana 20 illee gad xiqqeessine
akasi jeed irisne mana kini qof akaysati aka fayidemu kudu nidan deynaya chuda kanaga qani inni faida qabu fi chuda ranging yakin transmission power isa gette kaysuni qabilimto ta hordofto ta khanya qopin arab qobane isinif dofne khana fakatiga video ntun wara wifi qabu hunda barbaajti yeyada kanaga qabilimto ta hordofto ta khanya video arab qobane isinif dofne chuda video kun aka isin gamutise wara bartan abdi gutun qabawante obalayen kaysan khanma ka khaysani wifi insani isar kisajiran Berangga udah video tena like gua di sini jana. Aka semoga channel akan subscribe gua dan video le akan tan ada hidu akan utis kakak sandal ini sin wal bersifnu. Nujud jabe sini jana. Naga yang tura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.